Bismillahir Rahmanir Rahiim. Insha Allah kuni barnoota keenya kitaaba tawhiidaati, kutaa 30ffaadha. Sanarraa waa'ee hooddannaadhaa dubbataa ida karaatti dhaabne. Har'a asirraa kaafna. Wali Abii Daawuda, Abuu Daawudiif ni jira hadiisni, bisanadin sahiih, sanada sahiiha ta'een, an Uqbata bni Aamir, Uqbaa ilma Aamir irraa gabaafamee, qaala ni jedhe, dhukirati xiyaratu, hooddannaan kun gaaf tokko wahii ni dubbatamte, inda Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Rasuula Rabbii biratti, faqaala ni jedhe Rasuulli Rabbii, ahsanuhaa jedhe, irra hooddannattiin kun hin taatu fokkattuudha jedhe. Irra bareedduun isii immoo keessaa isii wayyaadha jedhamtu wahii jedhe, alfa'lu tafaa'ula jedhe. Tafaa'ula jechuun gaafa Hasan dhufe, Hasan al-amru Rasuulatu jedha, dubbiin tolte jedhe. Gaafa Gammachiis namni jedhamu maqaan isaa Gammachiis ka'ee dhufe, afaan Oromootiin yoo jennu, bakkaadha dubbiin gammachuu nu haa taatu jedha. Taate osoo hin jenne nu haa taatu jechuun tafaa'ula toluu jechuudha. Tafaa'uluma toluu, niyyaa toluu isa jedhan. Isa sana jechuun. Haaya, faqaala ni jedhe, ahsanuha alfaalu walaa taruddu musliman, garuu immoo musliman deebistu jedhe, akkam fedhe haa ta'u. Namni fokkataan tokko yoo dhufe bakka dubbiin hadha fokkataadha jettee dhiisuu hin qabdu, muslima immoo hin deebistu jedhe dubbiin. Eegale, fa'idhaa ra'aa ahadukum, tokkoon keessan wayta arge, maa yakrahu, waan jibbu wahii yoo arge, wama yeroo mara irraa gabbu waan jibbu, waan ijatti isan tolle, qalbiitti isan tolle wahii, kan si shakkisiisu, imala deemuu kee wahii balaa wahiitu mudate yookiin har'a dubbiin hin taane, guyyaan har'aa hin taane osoo hin taane, amma namni jira bar waan akkana, aboo guyyaan hadhaa kun hin taane, makiinaa siin gala, guyyaan hadhaa kun waan biraati. Magaalaatu rakashti, guyyaan hadhaa kun waan biraati. Eegalee guyyaan hadhaa hin ta'u. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa qudsii keessatti Rabbi yuuziin ibnu Aadama jedhe. Ilmi Aadama azaanaa godha, bisabbi dahri, bara arrabsuudhaan. Wa ana dahru, haalan uumaa baraa taheen immoo jechu. Kanaaf maal jedhe? Dawaa sanaa, fa'idhaa ra'a ahadukum, tokkoon keessan wayita arge, maa yakrahu, waan jibbu, falyaqul, haa jedhu, Allaahumma, yaa Rabbi, laa ya'tii bilhasanaati, gaariidhaan hin dhufu, illaa anta, si malee. Walaa yadfa'u sayyi'aati, hamtuu namarraallee hin deebisu, illaa anta, si malee. Walaa hawl, mallin ittiin waa godhodhu wahii naaf hin jiru. Walaa quwwata, humnin ittiin waa injifadhu, waa godhu wahii hin jiru, illaa bika, si malee yoo tahe. Amma nan yaadadha, nama wahii gaafa majlisa keessatti wajji qaraana turre. Gaafa Shalii bira jirru wayii Harar naannoo Laangay Qarsaa wajji turre, wajji qaraanaa. Namni tooni gaafa dubbiin siin dide, aqiidaa barachuun waan baay'ee babbareedaadha, si fayyada. Hamma inni waa'ee anni falmii aqiidaa kana, fanni ilmi aqiidaa kana hin baranne, laakiin immoo kitaaba kaaniin na dura jira. Gaafa sanan tafsiiran qara, inni sunana qara. Yeroo hanga ta'e aqiidaa bicuus qara'eera inni. Inni immoo hin qara'an. Maal godha? Kitaaba xibbii dawaa kana qara'a. Kitaaba dawaa kana inuma hin qara'an. Gaafuma sanarraallee takkaa bitadhee illee hin beeku. Risaalaa shiitii lamaallee bitadhee hin beeku. Kitaaba dawaa kana keessatti maal ta'e? Baay'inaan warra suufiyyaatu qaba. Kitaaba dawaa kana keessatti siiriitu jira, maali maal maaltu jira. Fakkeenyaaf namni tokko deemaa deemaa dhufa. Sardamaa yeroo ol bahe caammaan namaa kun, kopheen namaa kun yookaan mataa walitti garagala yookaan hudduu walitti garagala. Gaafa kopheen isaa akkas hudduu walitti garagalee jennaan dhaqee taa'ee ka'ee kophee isaa arge, laalee arge, yoo isin sirriitti hin jirre maal godha? Dhaqee walitti sirreessa. Sii galee? Yoo kopheen isaa tokko walirra kan buutu taate dhaqee walirraa buusa jechuudha. Akka waan isiin waa gootu wahii, subhaanallah. Kanaaf akkas. An Ibnu Mas'uudin, Abdallah ibnu Mas'uud irraa gabaafame, marfuu'an, nabi irratti ol fuudhamaa haala ta'een, sanadni hadiisaa nabitti galaa haala ta'een, qaala ni jedhe, Axxiyaratu, hooddannaan, shirkun, shirkiidha. Axxiyaratu, hooddannaan, shirkun, shirkiidha jedhe. Shirkii akkamitti ta'e? Bakka silaa wanni hamtuu imalarraa si dhorku, khayrii sitti fidu Rabbi malee ni jiraa? Hin jiru. Ati immoo shimbirroon gara bitaa baanaan dubbiin hin tolle gaafa jette, isiin amrii namaa isiitu balleessa jechuu gaa kara sana jechu. Wamaa minnaa, nurraa waan taane, illaa yoo walaakinna Allaaha, illaa walaakinna Allaaha jechu. Illaa anna Allaaha bakka silaa jedhu illaa walaakinna Allaaha jedhu. Wamaa minnaa nurraa waan taane illaa jedhe. Illaa kana keessatti waatu jira. Nurraa waan taane illaa jedhe yoo hamtuu wahii kan isa mudatu ta'e malee. Yoonii fi nurraa hin taane illaa yuqdhafu fi qalbihi shay'un akka waan jechuuti. Yoo qalbii isaa keessatti waa wahii darbatame malee, qalbii keessa waa bu'u malee. Ilma namaa gaa qalbii isaatti waan hin dhufan waa itti ni uumama. Walaakinna Allaha yudhibuhu garuu immoo Rabbiin isa ni deemsisa bittawakkali isatti hirkachuudhaan deemsisa. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmizii wa sahhahahu. Wa ja'ala ni godhe Tirmiziin aakhirahu aakhira hadiisa kanaadha. Wamaa minnaa illaa walaakinna Allaha yudhibu bittawakkali ka jedhu kana min qawli Ibnu Mas'uud jecha ilma Ibnu Mas Abdallah Ibnu Mas'uud godhe jecha Rasuulaa ka osoo hin tahiniini jedhe. Wali Ahmad Ahmadiif ni jira man hadiisi Ibnu Umar hadiisa Ibnu Umar irraa. Man raddatu xiyaratu nama hooddannaan isa deebiste an haajatii haajaa isaarraa faqad ashrak dhugumatti Rabbitti sharraksiisee jira. Qaaluu ni jedhan wama kaffaaratu zaalik ishi maali kaffaartaan sanaadha jedhan. Qaala ni jedhe an taquula jechuudha. Allaahumma yaa Rabbi laa khayra khayriin tokko hin jiru illaa khayraka khayrii kee malee khayrii itti namaa fidde malee khayriin tokko hin jiru. Walaa xiyarata hooddannaan illee hin ta'u illaa xayruka hooddannaa kee yoo tahe malee. Hooddannaa kee yoo tahe malee. Hooddannaa kee jechuun Rabbuman naf fidee wanti kun wanni natti dhufe Rabbuma jettee garuma Rabbii hooddachuudha. Wanni natti dhufe kuni Rabbumarraa natti ta'e jetteetuma gara Rabbii hooddatuudha malee sababa Rabbitu natti fide jetta malee karaa biraatti hin qabdu. Walaa ilaaha ghayruk. Haqaan gabbaramaan si malee hin jiru yaa Rabbi. Walahu isaaf ni jira min hadiisi al-Fadl ibn Abbas. Hadiisa Fadl ibn Abbas irraa ni jira. Radiyallahu anhuma. Inna mixxiratu. Hooddannaan maa amdaak. Hooddannuma jechuun maa amdaak waan si dabarse gara haajaa keetitti waan si dabarse osoo sin deebisin. Aw maa amdaaka yoo khayrii ta'e jettee waan si dabarse aw raddaka waan si deebise jechuu gabaabumatti. Yoo khayrii taate achi si dabarsa. Yoo sharrii taate of duuba si deebisa jechuudha. Hooddannaa jechuun kana jedhe. Hadaa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.